Ribeelola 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 goota turee beelola dabeessa deessee gara dabeessa lobboo heroo goota lobboo gorgoroo lobboo ofee gorgoree diinadee gaan bulbulee diinadee gaan bulbulee gurralee jatu qaba waree rasa qaba warra waarii elmatu aannan oomacha qaba warra waarii geerraru mataa warra qaqaba jijjigaatti sammalee ciniin gorbarraan baatoo beekan furrisan malee lolan billisan malee irkoon dhiirarraan baatu irboora muraa irgaa magaalaan Oromoo mirgaa baallee matarraa sirbaa baallee matarraa sirbaa baallee matarraa sirbaa. Eebba kitaabaa Onkololeessa yookaan Oktoobar 11 bara 2025 mana hawaasa Oromoo Waashingtan DC keessatti kitaabatu eebbifama. Barreessaan Obbo Ahmad Hussein. Maqaan kitaabaa Hussein Maammee Adii, A Fighter of Justice, Human Rights and Identity, My Trip Down Memory Lane kan jedhu kitaaba maxxansanii gabaaf dhiyeessanii jiru. Maarree guyyaa kanarraan oolinaa hawaasi Oromoo Waashingtan DC fi naannawa ishee jiraattan waaree booda sa'a 4 p.m. irraa kaaftanii mana hawaasa Oromoo Waashingtan DC'tti eebba kitaabaa kanarratti akka argamtan kabajaan affeeramtanii jirtu. Hawaasi keenya DC, Virginia, Maryland akka irraan oolle eebba kitaabaa book signing ceremony irraan oolamu. Obbo Ahmad Hussein namoota qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti aarsaa gurguddaa kafalaniidha. Waggaa dheeraadhaaf hidhaaf dararaan hedduun namarra gahaa turedha. Akkasumas biyya ambaa kanatti eegee dhufanii namoota jaarmiyaan hawaasa Oromoo gatiittii isaanii irratti ijaarame keessaa tokko jaarmiyaa hawaasa Oromoo keessatti hooggana ta'uudhaan waggaa dheeraa dadhabe ifadhe osoo hin jenne nuffe osoo hin jenne tajaajilaa turanii umrii biyya kana jiraatan hunda keessatti guyyaa tokko hawaasa Oromoo bira hafanii hin beekanii humna beekumsa maallaqa ofiitiin gargaaraa tumsaa turan. Har'a dabareen keenya Obbo Ahmad seenaa dhalootaa dhalootatti darbu katabanii jiru. Nuti ammoo bira haa dhaabbannu hamilee haa taanu. Guyyaan isaa Oktoobar yookaan Onkololeessa 11 bara 2025 sa'a 4 irraa kaasee bakki isaa mana hawaasa Oromoo Waashingtan DC teessoon 6212 3rd Street Northwest Washington DC 20011. Habaaburina'u yoo horri beeke malee duudaa gurri naga'u yoo malli beeke malee bitan bulloo bitanii yookaan lafoo deemanii dhalchan goota dhalchanii dhalchan dhiira dhalchanii yookaan himma seenanii yookaan himma seenanii yookaan himma seenanii. Leencatu gaaraatu ta'e eegee lafaa rukute inni sodaanne diimaa allitti inni soorii hilbachitti gurrarfee itti kute gurrarfee itti kute gurrarfee itti kute. Waa sadi maqaan bade dabeessa maqaan bade kijibaa maqaan bade wallaalaa maqaan bade nka wallaale barata ka beekutu barsiisa kijibni uumaa rabbi badi bada dabeessa badi bada dabeessa badi bada dabeessa.